Gaafa Mallas du'ees janaazaa Mallas irratti ummata salaachisan. Ammallee kunoo muftii gartee kunoo qeensiinis dhuftee gartee irratti du'aa'ii godhu jirti. Sigalee muftii gartee Rabbiin arshii ol irra hin jiru jedhu. Muftii gartee Rabbiin arshii irra hin jiru jedhu. Obboleessoo. Kana duuba gartee achii gartee qeensiinis gartee du'aa irra gooti. Wahaakadhaa. Wahaakadhaa Itoophiyaan tun woma addaati bara woma addaatiin deemti bara gariib biyya gariiba ajaa'ibaa biyya gariiba waan addaatiin deemtu. Gaafa Mallas du'es boqodhu Mallas jedhanii taaziyaa namayyuu mana mana teessisanii si galu jira. Janaazaa gartee Mallas irratti salaachisan nama hedduu irra salaate warri irra salaate nu hime Rabbi rahmata haa godhuu fi gartee goosisanii jechuudha. Si galu jira. Amma kun oofanii oofanii reefka uummata muslimaa qeesiis itti yaamanii qeesii illee gartee irratti gartee wanni godhan. Booda maaltu as deemaa biyya tana gartee laa yuuraf. Laa yuuraf. Galee laa yuuraf. Wama addaatii gad deema jechuudha. Namni gizee kitaaba rabbii kanarraa kute gizee kitaaba rabbii kana dhiise waan rabbiin achi keessa jiru itti dhiisee firraa nuti maaree taane nuti migidishoo taane nuti kana taane uma jaa jechuudha. Laalladhu gaa. Musiibaa irraa hamtuu musiibaa gartee ummata keenya harkaa qabdu irraa takka. Man aarada anhu ay anil Qur'aan namni Qur'aana irraa garagale namni kitaaba rabbii irraa garagale akka ajaa'ibaatti haa laalate.